Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalaa yuutuubaa FIFA Sport gara chaanaala keenyatti baga nagaan dhuftan jecha odeeffannoo ispoortii fuula miidiyaalee garaagaraa irraa walitti qabeessan biraan gaha. Oduuwwan ispoortii ammaaf qopheeffadhe keessaa isaan ijoon Arjentiinaan haala hin eegamneen duubaa ka'uudhaan Masrii 3-2 injifachuudhaan gara nuusa xumuraatti dabartee jirti. Meesiin tapha kanarratti rikoordiiwwan haaraa 2 galmeessee jira. Odeeffannoowwan jijjiirraatiin Maanchister Yuunaayitid sarara gidduu isaa cimsuuf Andree Saantos akkasumas Oroomii Choomeenii taphattoota biroos barbaadaa jireedhameeti kan jiru. Akkasumas odeeffannoo jijjiirraa Maanchister Siitiidhaan wal qabate bal'inaan akkasumas Arsenaalii fi Cheelsii irratti xiyyeeffadhee bal'inaan kan isin biraan ga'u ta'a. Gama biraatiin AC Milan Maariyoo Giila mallatteessifachuuf waliigaltee irra ga'eeti kan jiru. Arsenaal immoo kan re'ee haaraa mallatteessisuuf dhiyaatee jira jedhameeti kan jiru. Jijjiirraa taphattootaa keessaa kanneen Arsenaalii wal qabatu akkasumas Liverpool, Cheelsii, Manchester United, Manchester City fi Tottenham irratti odeeffannoowwan haaraa jiran isin biraan gaha. Oduuwwan jijjiirraa taphattootaa fi kanneen biroos odeeffannoowwan ispoortii haaraa jiran kan isin biraan ga'u ta'a. Odeeffannoo koo jalqabuudhaan dura yoo chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii chaanaala kanaa ta'a. Akkasumas viidiyoo kan laayik godhaa hiriyoota keessaniif share godhuu hin irraanfatinaa isin jecha gara odeeffannoo koo jalqabaatti isin dabarsa. Arjentiinaan duubaan dhuftee Masrii 3-2 injifachuudhaan darbiteetii kan isheen jirtu. Gooliiwwan Liyoonel Meesii fi Kiristaan Roomeeroo akkasumas Eenzo Fernaandees galchaniin Arjentiinaan mo'atteetii kan isheen turte. Masriin hanga daqiiqaa 80ffaatti 2-0dhaan dursaatii kan isheen turte. Liyoonel Meesii waancaa addunyaa bara kana irratti goolii 8ffaa galchuun dursaatii kan jiru. Liyoonel Meesiin taphata mo'atanii darbu 6 irratti walitti aansuudhaan goolii galchuu seenaa waancaa addunyaa keessatti seenaa galmeesseetii kan jiru. Akkasumas Meesiin lakkoofsa goolii waliigala waancaa addunyaa irratti galchee 21 gaateeti kan jiru. Arjentiinaan taphaa wanuusa xumuraa irratti kan taphattu ni ta'a. Har'a irraa eegalu waancaa addunyaa ilaaluu dhiisachuudhaan taphaan booda leenjisaan garee biyyaalessa Ijiptii Hosaam Hasan dubbataniiti kan isaan jiran. Leenjisaan garee biyyaalessa Ijiptii Hosaam Hasan gareen isaanii tapha fooyya'aa akka taphatee ture dubbataniiti kan isaan jiran. Tapha nutu gaarii ture kubbaan miilaa garuu haqa qabeessaa miti. Tarii Arjentiinaa fi Meesiin gabaa isaaniif jecha dorgommii kanarraa tursiisuuf fedhii ni ta'a jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jiran. Hosaam itti fufuun har'a irraa eegalu tapha waancaa addunyaa kana hin ilaallu kun mormii haqa dabee mormuuf agarsiisudha jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jiran. Gareen kun gama biraatti Liyoonel Andrees Meesiin yaada isaatti kenneeti kan jiru. Taphata Ijiptii faan taasisaniin taphataa cimaa taphichaa jedhamu kan filatame Meesiin gareen isaanii xiinsammuu jabaa qabaachuuf dubbateeti kan jiru. Qabxii kana galagalchuun keenya salphaa hin turre kan jedhe Meesiin yeroo hunda akkuma jedhu gareen kun abdii hin kutatu jechuudhaan dubbateeti kan jiru. Gareen isaanii raawwii gaarii agarsiisuu kan dubbate Meesiin imala isaanii akka itti fufan abdii qabaachuus dubbatee jira. Irra deebiidhaan qoramneerra garuu waancaa addunyaatiin taphattoota ulfaatoo fi qabxii argametti gammadeera jedhameeti kan jiru. Gama biraattiin dorgommiin kun Arjentiinaaf qophaachuudhaan taphataan Ijiptii dubbateeti kan inni jiru. Taphataan sarara fuulduraa Ijiptii hiikoon abbaan murtee tapha haaraa FIFA irratti mormii qabu dhageessitii kan jiru. Abbaan murtee haqa qabeessa hin turre gonkumaa haqa qabeessa hin turre jechuudhaan kan dubbatabataan kun Ziikoon Arjentiinaa waancaa addunyaa injifataniif baga gammadeen jechuudhaan dabarsa. Dorgommiin kun silaas isiniif qophaa'e jechuudhaan yaada isaa eereeti kan jiru. Gama biraattiin isin gootota isin hin boonne jechuudhaan pirezidaantiin Ijiptii Abdul Fattah Al-Siisiin dubbataniiti kan isaan jiran. Pirezidaantiin Ijiptii Abdul Fattah Al-Siisiin gareen biyyaalessa isaanii boonuu dubbataniiti kan jiran. Wanni isin milkeessan isin hin boonne irraa milkiin keessan hin boonneetii jirra. Yeroo dhufu waan fooyya'aa isiniif ta'edhaniiti kan isaan jiran. Yaada isaaniitti fuudhaan isin gootota galatoomaa seenaa kubbaa miilaa Ijiptii keessatti waan ta'e hin beekne raawwattaniif galatoomaa jechuudhaan dabarsite dubbataniiti kan isaan jiran. Gama biraattiin Meesiin waancaa addunyaa bara kanaa rikoordii 2 fooyyessuu danda'eeti kan jiru. Taphataa cimaa addunyaa yeroo 8 Liyoonel Meesii waancaa addunyaa bara kanaatiin rikoordii galchii hedduu lakkoofsisuuf fooyyessuu isaa ni yaadatama. Akkasumas Meesiin amma waancaa addunyaa irratti galchii 21 lakkoofsiseetii danda'eeti kan jiru. Tapha kaleessaatti immoo rikoordii dabalataa tokko fooyyesseeti kan jiru. Seenaa waancaa addunyaatti taphataa kubbaa miilaa hedduu mijeessee kenne ta'eeti kan jiru. Meesiiwwan waancaa addunyaa irratti kubbaa miilaa galchiif ta'u 9 mijeessee kennuus danda'eeti kan jiru. Meesiin seenaa waancaa addunyaa taphataa rukuttaa adabbii xumuraa peenaalitii hedduus qisaasessi ta'eeti kan jiru. Liyoonel Meesii waancaa addunyaatti rukuttaa adabbii xumuraa 4 qisaasessuun taphataa jalqabaa ta'ee jira. Gama odeeffannoowwan biraatiin jijjiirraa wal qabanitti yoo darbu jijjiirraa Maanchister Yuunaayitid ganna kana maal irra jira kan jedhu yoo ilaalu Maanchister Yuunaayitid sarara gidduu isaa cimsuuf taphattoota irratti xiyyeeffatee erga dhabee booda filannoowwan biroo ilaalaa jira jedhamee jira. Maanchister Yuunaayitid Maatiyaas Fernaandees erga dhabee booda xiyyeeffannoo isaa gara taphataa sarara gidduu Pirimeer Liigii Ingilaand keessa dargaggeessa Beelsii kan ta'e Andrii Saantoositti deebisee jira jedhameeti jira. Kilabichi hanga ammaatti marii kan jalqabne yoo ta'u Cheelsiin gatii sirrii yoo kennameef Saantoos gurguruuf fedhii akka qabu himamaati kan jiru. Gama biraatti Yuunaayitid Oriol
Chouameni fi Alexis Scottiif fedhii akka qabus himamee jira. Manchester United Real Madrid yoo gurguruuf murteesse Aurel Chouameni fudhachuudhaaf fedhii akka qabus himamee jira. Gama biraatiin Dortmund Euro miliyoona 120 kan kenne Felix Nimichaa fudhachuu dandachuudhaan kan yaadatamudha. Jijjiirraa akka ganna kanaaf Manchester United jalqaba irratti kan xiyyeeffate taphataa sarara gidduu akka ta'e himamaati kan jiru. Kanaafis Nimichaas Manchester United taphattoota xiyyeeffannoo itti kenne keessaati jedhameeti kan jiru. Gama biraatiin Manchester City kan nuti ilaallu kilabnummaa magaalaa Manchester Cityin Jeremy Monga Leicester City irraa erga mallatteessee booda taphataa dargaggeessa biraa barbaadaa jedhamee jira. Manchester Cityin taphataa sarara gidduu lammii Morocco ganna 18 ayyoo guddaa fudhachuudhaaf ilaalaa jedhamee jira. Kilabichi taphataa erga mallatteessee booda ergisaan Lille keessa tursiisuuf yookaan bakka dhaabbataa barbaaduufiif akka jiru himamee jira. Manchester Cityin taphataa sarara gidduu Chelsea ganna 23 akkasumas Malo Gusto fudhachuudhaaf fedhii akka qaban himamaa jira. Haa ta'u malee kafaltii jijjiirraa taphatichaa olaanaa waan ta'eef jijjiirraan kun yoo hin jijjiiramne filannoowwan biroo ilaaluu akka danda'u himamee jira. Gama biraattiin taphattoonni City gadhiisanii hanga ammaatti wanti beekamee hin jiraatu baatus taphattoonni hanga ammaa gadhiisan beekamaniiti kan isaan jiran. Muraasni isaanii Bernardo Silvaan kanaan dura gadhiisuun isaa kan yaadatamudha. Akkasumas Nathan Ake torbee darbii kana keessaa kilabicha akka gadhiisuuf ta'uun kan yaadatamudha. Akkasumas John Stones taphataa ganna kana kilabicha gadhiisuu ta'uun beekameeti kan jiru. Kanaan alatti kilabni taphoota ganna kana taphattoota hedduu gadhiisuu danda'a jedhameeti kan jiru. Kanneen akka Kovacic, Ruben Diaz, Nico Gonzalez, Omar Marmush, Gianni Reinders, James Trafford fi Savinio kilabicha kana wajjin ganna kana gargar bahuu danda'a jedhameeti kan eegamaati kan jiru. Lakkoofsi taphattoota Manchester City gadhiisanii deeman 10 ga'a jedhameeti eegamaati kan jiru. Gama biraatti Rodri's hagammaatti wanti hin odeeffamee beekame adda bahee hin jiru jedhameeti kan jiru. Odeeffannoo kana The Athletic irraati kan nuti argachuu dandeenya. Gama biraatiin kilaba Chelsea kan ilaalludha. Chelsea torbee kana Tariq George Evertoniif paawundi miliyoona 18 gurgureeti kan ture. Gama biraatiin Marco Palestra kan mallatteesse yoo ta'u yaalii Grant Xhaka kan mallatteessuuf godhee fashalaa'ee turuun isaa kan yaadatamudha. Chelsea yeroo amma taphataa sarara ittisaa bitaa Rayo Vallecano Pep Chavarria fudhachuudhaaf kilabicha waliin mariirra jira jedhameeti jira. Yoo xiqqaate taphataa sarara ittisaa giddu galeessaa tokko ganna kana garee Stamford Bridgetti ni fide jedhameeti kan jiru. Taphataa Crystal Palace Lacroix xiyyeeffannaa olaanaa Chelsea itti kennee barbaadaa jira jedhameeti kan jiru. Gama biraatiin taphataa Como Jacobs Ramonis barbaadaati kan jiru. Akkasumas Chelsea Alejandro Garnacho gurgurtaaf gaafiiwwan dhiyaachaa jiran akka jiran gabaafamee jiran. Taphataa kana gurguruudhaaf illee hanga paawundi miliyoona 90 argateetna qophaadha akka ta'e dubbatameeti kan jiru. Gama biraatiin kanneen nu ilaallu kilaba kaaba London Arsenalidha. Arsenal gabaa jijjiirraa gannaa kanaan taphataa Aston Villa Morgan Rogers irratti xiyyeeffannaa olaanaan taasiseeti kan jiramedha. Morgan Rogers Arsenaliin dabalatee kilaboota hedduudha akka barbaadamu himamaati kan jiru. Aston Villaan taphaticha gurguruuf kafaltii riikaardii Ingilaandii akka kaffalamuuf fedhii akka qabu The Athletic gabaaseera. Gama biraatiin Arsenal taphataa sarara fuulduraa isaa cimsuu Bradley Barcola akka filannootti qabatee jira. Bruno Guimaraes xiyyeeffannaa Arsenal yoo ta'u Tonali fi Gordon kan dhabe Newcastle gurguruudhaaf fedhii akka hin qabne irra deebiidhaan himamaati kan jiru. Gama biraatiin karra eegaa lammii Spain Kepa Arrizabalaga taphattoota Trossard hordofuudhaan Arsenal gadhiisuu danda'an keessaa tokko jedhameeti kan jiru. Isaan alattis Gabriel Jesus fi Gabriel Martinelli taphattoota ganna kan Arsenaliin gargar bahaniiti kan jedhaniin. Akkasumas Martin Odegaardis hanga ammaa wanni ibsamee jiru garuu Arsenal keessatti taphataan kun gammadaa akka ta'etu himama. Odeeffannoo kanas The Athletic irraati kan inni odeeffanne. Gama biraatiin Arsenal taphattoota 10 filannoo sarara ittisa mirgaatiif filate keessaa taphataa Manchester United duraanii Aaron Wan-Bissaka kan isa tokko jedhamee jira. Gabaasni tiim tokko akka agarsiisutti Arsenal wajjin maqaan Wan-Bissaka kaa'ati kan jiru. Isaan alattis Raul Asensio Real Madrid irraa, Oscar Minguez Celta Vigo irraa, Leicester Guerra RB Leipzig irraa, Tino Livramento Newcastle United irraa, Wesley Roma irraa, Venderson Monaco irraa, akkasumas Givaro Feyenoord irraa, Ivan Fenderson Sporting irraa, akkasumas Julius Koundé Barcelona irraa taphattoota ganna kana Arsenal kilaba isaa sarara mirgaa isaa cimsuudhaaf barbaadaa jiru keessaati jedhameeti kan jiru. Gama odeeffannoo biraatti yoo darbu leenjisaan Chelsea duraanii leenjisaa kilaba France ta'uu muudamaniiti kan isaan jiran. Leenjisaan Chelsea duraanii Liam Rossinier leenjisaa kilaba Paris ta'uudhaan muudamaniidha. Paris kilaba bara darbe liigii Firaansitti ol guddate yoo ta'u leenjisaa isaa gaggeessuun Rossinier qacariitti kan jiru. Rossinier fedha olaanaa dafanii gara hojiitti deebi'uu waan qabaniif leenjisummaa kilaba kanaa baay'ee barbaadanii jiru jedhameeti kan jiru.
Gama biraatiin Arsenaal karra eegaa mallatteessuudhaaf walii galee jira. Arsenaal karra eegaa Liidsii waliin kontiraata xumuruu adda ba'ee booda Ikar Masiilaa mallatteessifachuuf walii galeetti kan jiru. Arsenaal karra eegaa kana fudhachuuf kan murteesse Keepaan kilaba kana gadhiisuu waan danda'uuf bakka isaa karra eegaa Raayaaf lammaffaa ta'ee akka barbaadetti himameeti kan jiru. Karra eegaa lammii Firaansii Maaseel ganna 26 yoo ta'u dandeettii kubbaa miilaa taphachuu olaanaa qaba jedhameeti kan jiru. Gama biraatiin AC Milan Maariyoo Giilaa Liyaazoo irraa fudhachuudhaaf Ruben Amorim deebisaniiti kan isaan jiran. Taphataan kun Heerwigoo jechuudhaan Fabrizio Romanoon balballoomseeti kan jiru. Gatii jijjiirraa paawundii miliyoona 30 ta'u Maariyoo Giilaan gara AC Milan waggaa 5tiif kan imalu ta'a jechuudhaan odeeffannoowwan bahanii addeessu. Gama biraatiin Arsenaal gaaffii bittaa Gilberto Moraaf dhiyeessuuf qophaa'aa jiru jedhu gabaasni El Universal. Liverpoolis taphataa kana akka barbaadu gamanumaan gabaafamee jira. Manchester United fi Arsenal taphataa garee dargaggeessa Manchester City umrii 18 gadi kan ta'e Javier Parker haala isaa itti dhiyeenyaan ilaalaa jiru jedhameeti jira gabaasni kan Team Talk. Brentford taphataa West Ham Callum Wilson kontiraata waggaa tokkootiin mallatteessifachuuf barbaadamee kan jiru. BBC'n akka gabaase taphataa ganna kana gara Brentford imaluu akka danda'u himameeti kan jiru. Manchester United bittaa Ariel Tchouameni sochii godhuuf akka qophaa'aa jiran yeroo Ayas gabaasee jira. Real Madrid gurgurtaa taphatichaaf maallaqa yeroo hanga 100 akka barbaadan gabaafamee jira. Thomas Frank fi Strasbourg haarawaa godhaa jiru jedhameeti jira. Thomas Frank leenjisummaa garichaa qabachuu danda'a jedhamee eegamaa jechuudhaan Saachaa Trovilt gabaaseera. Gama biraatiin Erling Haaland gara Real Madrid deemuudhaaf eeyyamamaadha jedhameeti kan jiru. Gabaasni Fabrizio Romano akka addeessutti bara kana ta'uu dhabus bara itti aanutti Erling Haaland gara Madrid deemuu akka danda'u himamee jira. Manchester United qorannoo fayyaa Ederson deebii akka UK'tti godhamuuf qajeelchaniiti kan isaan jiran. Tariitii torbee kana keessa taphataan kun Manchester Unitedtti makamuu danda'a jedhamee jira. Chelsea taphataa isaa kan ta'e Garnacho gurguruuf paawundii miliyoona 90 akka barbaadu ifa godheeti kan jiru. Gama biraatiin Liam Delap fedha Chelsea gallakkisuu hin qabu. Chelsea taphataa kanarratti gatii gaarii argatee gurguruu akka danda'u himamee jira. Tottenham taphataa Man City kan ta'e Omar Marmush ni barbaadu jedhamee jira. Gabaasni Couttside akka agarsiisu taphataa kana Tottenham alatti Manchester City irraa Barcelona fi Real Madrid akkasumas kilaboonni biroos Newcastle dabalatee akka barbaadan gabaafameeti kan jiru. Liverpool fi Arsenal ammas fedha Barcola gara garee isaaniitti fiduuf qabanii gabaasni addee akka itti fufan gabaafameeti kan jiru. Taphataa kana kilaboonni kunniin lamaan ciminaan hordofaa akka jiran gabaafamee jira. Odeeffannoo koo xumuraatiin Barcelona fi Atletico Madrid haala taphataa Tottenham Cristiano Romerotti dhiyeenyaan hordofaa jiru jedhameeti kan jiru. Gabaasni kan Julie Longareeti. Kabajamtoota hordoftoota chaanaala FIFA Sport filattanii hordofuu keessaniif baay'ee isin galateeffadha. Viidiyoon kun yoo isin gammachiise laayik godhaa, yaada keessan koomentii keessan nuuf barreessaa, akkasumas chaanaala keenya subscribe gochuun hin dagatinaa. Odeeffannoowwan ispoortii haaraa fi yeroo isaa eeggate argachuudhaaf mallattoo notification banuu hin irraanfatinaa. Yeroo itti aanu odeeffannoo ispoortii biraan hamma wal agarrutti turtii gaarii.